في لول إيثيو أرسرا كان أبراندي لما سالي أمريكا برتفلا تما أرجعوا أما عندي كان أفكار ما عندي سايس يمني تكيرا جيبوتي تكيرا سوداني جنس لوليرا إثيوبيا جنس لوليرا أكني غولا جرو هنديت أمريكان أما يوناتي بولا ما عليه في يالتو ijoolleen guddisuudhaaf lafa kaa'anii jechuudha. Asii muka deemu Prime Minister Abiy keenya gargaarnu Abiy immediately maal qabatee kaa'a. Baay'ee Abiy kan fudhate Isaayyaas irraa ta'ee yaada. Maaliif jettee Isaayyaas abaawoon akka hin ijaaramne abaawoon akka rukuchisiisa leencoon fa'aa goomsee wataaddarri abaawoo Kampi galee karkuta mangolesi Isaayyaas Ameerikaa fi isa gidduu jirra nuyi wataaddarri keessan gashaa jedhanii kan rukuchisanii siisa. Innaa durumaan Oromoon akka hin ijaaramne Oromoon natsaannet kan jedhu kan kaasne tasnoo godhaa ture abaawoodhaatti. Maaliifidha kun? Inni karoorfatee kan ta'e biyyattii kana durumaa kaasee iyyuu asmana bilisa baasuu Eertiraa bilisa baasuu duwwaatu hin ta'in Apparandi East Africa kan qabachuu barbaade. Kanaaf inni achi taa'ee faabrikaan egaa yeroo sana Eertiraa gira bishaan achi dhufaa biiraan achi dhufaa waan hundumtuu achi dhufaa inni taa'ee waan Afrikaa ta'ee as taa'ee roo materiyaala ishiraqaa fi shaqata nutti deebisa apparandi qabatee. Tarii asirratti sodaan isaa akka Oromoon hin ijaaramneef kan inni diigu maaliifidha kun? Dhalooti biyya kanaa Kush kaanaan Oromoon kaawwachuun kushii isa kufe sana kaasa jechuudha. Kush waggaa 3,000 utuu Yesuus hin dhalatinii kaasee hamma 600 kingidamiin isaa guddaadhaan ripaablikiidhaan kan bulu uummata guddaa ture. Isarratti gara fuulduraatti deebi'uu filannee. Kush rukutameeti kan wannoo fudhatan. Isaan yeroo bisanaa addeetii fi jeemtaa kan jedhan warra adii fi warra gurraacha badiin warra Afrikaa irraa dhiiga qaban Saawud Arabiyaan turan warra gunnaan 800 irratti dhaloota Kiristoos dura 800 irratti inni duraa ka'ee dhufe. Inni lammaffaa immoo 100 irratti dhufe. Warri kun gaafa dhufan akka Habashaa bakka lamatti Azraamooti gatee dhufan Seemani keessaa ga'anii dhufan ol lolanii mataa isaanii. Kolgaltummaa dhufaniiti gatii reeddisii irratti galaana diimaa kana irratti nagada jiru gatii beekanii isaan exposure bakkee gatii qabanii Kiristaanaas dafanii fudhatanii Kiristaanaa fudhachuun isaanii warra Awurooppaa warra Afrikaa weeraraa jiranii gajjina walitti fideera. Kanaaf gaafa rukutuu dadhabu Konstaantiin 1570 irratti AD irratti akka rukutaatti Kiristaana Yemanii badeeqaa deebisaa jennaan aqanii rukutanii warra deebisanidha. Kanaaf amma Yemen nu immoo meeroo dhaqanii rukutanii immoo Kiristaanaa fudhachuu warra didan warra kushii Kiristaanaa kushii jechuun Oromoodha baay'eedhaan inni guddaan kushii keessaa Oromoodha. Warra fudhachuu didanii Ijiptiin gadhiisanii Naapaataa dhufanii meeroo jiran immoo asii dhaqanii jara kan akka rukutan godhan. 600 irratti kush bakka kiraakii godhe. Yeroo sana battaname Oromoon kingidamiinsaa. Isatti deebisanii maddaa walaabuutti kaasan malee 16tti lafa isaanii harkaan humnaan fudhatame sana deebisuudhaaf jiran malee still walloo Richard Bankrast still walloo keegaa gaatu Stellaan sun illee akkamitti akka dhaabate hawaltiin Aksum hawaltiin akkamitti akka dhaabate inni mataansaa kallacha Oromoo representii kan godhuudha malee kan isaanii miti. Irraa fudhatanii maal godhaniidha. Habashaan iddoo dhaqetti itti fufsiiseera qaruu. Waan garbiraa hojjetan jiru Aksum harkaa bahe. Maaliif harka Otomaan Tarkii gaadhuuf harkaa bahe. Ammas kush Agaawoon haqee Laalibalaa dhaabe. Laalibalaas 1270 irratti haqanii kuffisa itti hin fufne isa booddee capital city hin qaban. Waggaa 400 guutuu shiftummaadhaan alii biyya tokko araru akkasitti hamma 16tti turan. Hamma bakka afaan dhufee Gondoriin hojjetu. Yeroo sana maal hojjetan mootii biraan biyya bitan miti. Shiftaa ta'anii al tokko as qubatu dunkaana keessa hin saamu kan argatan haqanii garbummaatti isa gurguraru isa kaanii fudhatu haqanii immoo Sidaamoo raquu achitti iddoo ta'an sanatti qeesii tokko lama dhiisanii deemu
akkasitti biyya kana naanna'anii saamaa shiftaa turan malee mootii isaanii biyya kana bitanii tokko godhanii hin beekne. Biyya dhaqan sana immoo ishee dubartii dhiira waan funaananii gurguru waggaatti gara 10,000 20,000 gurgurama gara biyya kana keessa. Innaa kanaaf jaarmiyaan siyaasaa cimaa kan dhaabanne Isaayyaas beekaa jechuudha. Biyyi kun akkatti ijaaramte የመቶ ዓመት ታሪክ ነው sun ta'uun isaan jedhan kanaaf jaarmiyaan siyaasaa Oromummaa dhaabate Oromoon dhaabanna the Kush Empire jedhan sana dhufa still African East Africa hundumaa amma Mugabe amma Uganda Zimbabwe maal kun hundumtuu Cameroon inni dhufa baantuu warri dhaman kun hundumtuu gosa tokko gosa kushi kun akka dhufee barbaada. Kanaaf hiree muummichi ministeeraa obbo Dr. Abiy Ahmed yookaan East Africa aangootti dhufanii nuti Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in Afrikaa baa bulchuudhaan kanuma fedhiinsaa kana. Innaa Ameerikaan immoo biyya bal'inaa akka South Africa keessa warreeran kanas mara kana hin barbaadne. Ugaandaa dhumtiyyuu akkas galuu hin barbaadu. Central South Africa keessa galuu barbaada. Kanaaf Abiyyis diriimii kana waan fudhatee ka'eetti fakkaata Dr. Abiy. Kanaaf majaajila irratti Ingilii intirestiin lamaan gatee walitti dhufe eenyuun cabsuu qabu kana dura Tigireen cabuu qaba. Tigireen cabsee የኦሮሞ ምንም ጉዳይ ነው ፋይዳ የለው የኦሮሞ ገብስ ነው ይላል እና ከናፊ ከነሞ ፈሪ ከንቀቡ ሲተውፊ አኩማ ጅጅረሜን ሁን ኡፌኒ ኦይ የተባለ አዳራሻ ገልማ ዩኤን ይረት ወለትኖ ቀበሌ ሶሪ ኦሬዲ ፓርቲ አዲስ አበባ ቢከነ ከሰረ ወለት ቀበምኔ ብራኑንስ ዱፌራ ሲሳያጌና ዱፌራ ቆራንዶ ኤስ ጋር ከምታደምና እንጀሩ ካፈዴሰኒ ማይደ ጀስት መራራ ማይዳ እስማማ እንዱበደ ከና ቢየከነ ከሰረ ክንኒሼ ሰባፍ ሰብለሙማ ምርገ ኤጉ ደቡሼቲ ወረቀተ ለከኝ ከወረቀተ ለከኝ ከና ጅሩሮ ሹደምኒ ኩልሞ ኛተኒ ቁፉ ደደቡ ወረ ሞቱማቲ መሌ እንደንዳማ ቱሬ የሌ ለፈቃይ ረክኒ በየከና ረክኒ ሸ ኦሮሞ ምርጋታ ሰባፍ ሰብሎት ምርጋጋፈቱ ምርገሰነ ከኑ ገቲን በርባኔና ብራኑንሞ ረክኒ በየከና ሄረ በየቲቲ ሄረ በየከና አፋይራቱ እንዳውሳሲ አፋይራቱ እንዳውዱዋቱ እንተእኒ ምርጋ ወረ ለሚኔግኒ ከንጀሩ ካሲ ለዜግነት ፖለቲካ ስለሆነ አብይስ ካሴ ዱዱበቴ እንስ ፔፐር ኤሴ ማይድ መራራ ለባይ ዶክተር መራራ ስለ ኢትዮጵያ ችግር በጣም ተናግሯል። ግን ለዚህ ኤክስፒሪየንስ የናይጄሪያን ያመጣሉ እየጠብቄ ሳመጣ ቀረችው ማይቹዳ ናይጄሪያ ነች ናይጄሪያን ሴና ሳዮቤት ሴና ናይጄሪያ ጎሳ ሰዲ ጉዳይ ጅራ ሀውሳ ውልፉላኔ ኖርስ አከይሮቲ ኡመቲሳ ቱሰርዲዳ ቢይን ቀበተሞ ሃፍ ኦፍ ናይጄሪያ ከንቀበተ ይሮዳ ኢግቦ ባይ ፈራ ሰካስ ኢግቦን ኢስተርኒዳ ዌስተርኒን ሞ ዩርማዳ ወርኩኒ ወሪ ሰው ቢጮን ኩን ወኖ ደናን ማለ 1960 ጋፋ ያተመረቲ ብልስማ ሳኔት የፈተኔ ባብዩማ ሳኔት የፈተኔ እንግሊዝን ገቲ ቢታቱርት ልክ አኩመ እንግሊዝ ፓርላማኒት ውሉቲ ለፈከሰ ፌደራል ይላል ለፈከሰ ባይዘው ሰደኑ ቆፈቆፋ ጅሩ ትራን እንግሊዝን ሳሪቃት አናብ እንግሊዝ ፓርላሜንታሪ ሲስተም ይረከሰ ፕራይም ሚኒስተር አከቡለን ጎቴ አደም ወቀተር በቡለኔ 1960 ጃተሚ ተርበራቲ ላኪ እንጎዳም ነማል ኡመተባይ ካብኔ ከሰትስ ቀበኛ በየቲስ ሀውሳ ፉላኒ ኛታይራ ጀራኒ ካሳን ሲቪል ወሪንግ ከ ወጋሰ ዲዮሎለኒ ፈልሊ ከና ኢምባየት ሚቲ ጉባዳ ሳውዘን ኖርዝ ዘን ካባፍ ክበት ዶለመትረኒ አባ ኩዳለም አበን ጃለማ ጉባት ጃ ካባፍ ክበት ጃ ዳበተ በከፉዳለመት በከሰዲ ሰቱሬ በከፉዳለመት ከፈለ አመሰ ከቱረኒ ኩዴታን ጎዳም
utuma jedhanii amma 38 ciran maaliif saba bakka hunduma ishee ciran akka isheen xinnaattee ol taatee akka isheen isa maaliif hin finneen jedhe. Well እንግዲህ rakkinni biyya kanaa Oromoon tokko ta'uu isaati. Hawsaa ta'uu isaati. Hawsaan kun immoo cira'uu malee waan barbaadde irra kaa'uu hin dandeessu. Kanaaf waan kana practical gochuudhaaf dura Tigree isa humna qabu rukutuu itti aansanii Oromoo liqimsuudhaaf kaa'ame. Ani amma kan hojjetamaa jiru kanuma jedhe. Kana booddee immoo Ingiliziinis akka fedhii qabdu sitti meera. Keessumaa Western Itoophiyaa kana garantii Gibxii akka kennan bishaan sun akka dhaabannee fi waan itti bu'aa jiranii fi durba kaastigeetii kana qabduu fi ammas kan hojjetamaa jiru Isaayyaas Horn of Africa kana qabachuudhaaf Tigree rukutuu qaba, Oromoon faca'uu qaba, gosi garbaraa rakkina hin qabu kan jala dhaabatu hin jiru. Kanaaf practically Wallaggaatti maaliif qiyyeeffatanii maaliif Kamiseef Walloo already waggaa 300 guutuu isaan rakkiseera inni Walloo waan dubbatan miti. Isa yeroo Yohaanis kaasee mayuunaa Walloon harkaan laanne kana rukutanii balleessuu qabu. Wayyaanii mataan isaas jalaa ka'e. Wallaggaa hoo maaliif jedhi kaase. Wallaggaa is the only country colonialiin keessa lixee kamuniin botobbatu maayindii Wallaggaa rukutamu malee biyyattiin kun nagar argattu jedhanii yaadu. Dargis kanuma hojjetu. Waa'ee yee Boostwaanaa taariikh laamtaadde. Boostwaanaa maal ta'e? Gaafa Sicily Rhodes ol babal'isee gara oliitti transfer orgamutti ka'e 1895tti dhaqanii Ingiliziidhaan protectorii yeroo taa'e isuma nuyi gaafannee nu didan sana namni sadii gosa sadii warri hoogganan dhaqanii Ingiliziin kadhatan. Innaa yeroo sana mee kana gaaffii keessan colonial ministeriin isaanii gaaffii keessan kanneen dhiisan irra deemanii nu gaafanneerra manaamin jennaan. Okay, dari fakadameef gaafa kadamuu fi hin gaafatan miitingii lammaffaarratti gaafatan maayidhaan ishi Mr. Charles Berner Prime Minister isaan gaafatan nuyi bakka fudhanneerra protectii isin goona Rhodes South African wasakkaan isaa akka inni isiniin dhufee biyya keessan dhufee tiraayibii keessan hundumaa akka wannoon goonee fi garantii isinii laannaa jedhe. Garuu baabura keessa baafannaa jedhe. Baaburri kun maal hojjetuu fi jedhanii gaafatan. Baaburri kun waan tokko hojjetu koloonii keenya daddaatti ittiin wannoo goonaa. Isa immoo shuboodhaan iyyuu feensii goonaa. Dallaatti ijaarraa. Lafa keessanittis hin buunu waan barbaadan godhaa jedhe. Now they saved their country. Biya isaanii hin bifatan. Boostwaanaan gaafa tokko achi gaafa hamma sanatti traditional ruleriin isaanii likki isuma akka gadaa keenya isaantu filata of keessaa isaaniin konsaaltii godhaniiti kan bushanii bakka waan tokkoon hin jijjiirre kaalcharii isaanii 1960tti 65tti Boostwaanaa Democratic Partiin dhaabatee warri liideriin suni akkuma isa durii sana fooyyessanitti fufan malee waan haaraan jijjiirre. By the way, Boostwaanaa 1966tti gisee wannoo isaa deebi'ee gonfatu bilisummaa isaa is the poorest country. Afrikaa keessatti iyyama isa gadi nama 25 kan University of Diplomaadhaan giraajuweetii godhe. Barataa 200 high schoolii fixxe malee nama tokko hin qabu. Maaliif colonialiin waan tokko hin gooneef. That poorest country in 20 years, one of the richest country in Africa nama Awurooppaa jiru. Achi amma doktorooti keenya maal keenya Boostwaanaa raqaa jiru. Maaliif? Tokkoffaa maadanii isaanii hin tuqsiisne. Lammaffaa kaalcharii westiidha uummata ari'anii inclusive exclusive kan ta'e mawaaqirii san nama lammata isaanii nammanne godhe. Sadaffaa maadanii isaanii daayimandii isaanii mataasaa kan uummata sanaa godhan. Isteetii 8 shantii xinnoomtuun Boostwaanaa. 8 sana ammalee bakka argame duwwaadhaan miteedhanii walii galaniiru. Kanaaf sa'a isaaniis
akka fuutaan namaa hojii dhukkubii afaanii wannan kun akka nuufnee fi wannan kana saaduu qabu turan jarri kun now they are the richest state in Africa. Europa, Eastern Africa, Eastern Europa, Europa ba'a warra jedhamu isaan caalaa developed jedhama biyyoon. Maal kuni colony structure kan biyya tokko nyaata. Structure biyya kana isa Minilik ijaaree Haile Sillaaseen naadha. Isa Haile Sillaaseen ijaaree Dargiin fide. Isa Dargiin ijaaree warri kun isa barbaadaa jiru. Kanaaf isa Minilik sana deebisuu. Minilik immoo isa kaaniin garboomsee xiqqoo warra isa jala jirtu bichaa sooromsee kana deemudha. Lafa moof jala kaa'e yaa'u lafaan bita. Jeneraalli lafaan bitama. Namni kaadireen lafaan bitama. Inni bitamne immoo lafarraa buqqaa. Lafan qabdu taanaan immoo jireenya hin qabdu. Maaliif qabeenyi biyya Afrikaa lafa kanatti adeemaa jiru. Tole. Ammaan kana dhimma alaabaa naannoo Oromiyaa fi faaruu naannoo Oromiyaa manneen barnootaa Finfinnee keessa jiran keessatti faarfachiisuu waliin wal qabate rakkoowwan garaagaraa yeroo kaan in argina. Gama tokkoon ammas kuni dhimma rakkoo federaalizimichaatti kanneen jedhan jiru. Haa ta'u iyyuu malee gama biraatti immoo barattooti umuriin isaanii gadi fageenyaa wayii siyaasaa hin hubannetu gochaa kana keessatti hirmaachaa jira. Kanaaf barattoota kana duuba qaama fedhii mataa isaatii duuba dhaabbatee fayyadamuu barbaadutu jira. Kun rakkoo siyaasaa kanneen jedhan jiru. Rakkoo magaalaa Finfinnee kana keessatti uumamaa jiru. Keessattuu mana barnootaa dhimma faaruu Oromiyaa fi alaabaa naannoo Oromiyaa waliin wal qabatee jiru gabaabsaatiin. Ajendaadha. Ajendaan kun yeroo inni ka'e ilaala. Tokko karaa garasii bosatiin wararuudhaa fi shawaa ba'aa kana qabatanii Hararii fi shawaa gargar kutuudhaaf Amaarri keessa galaa jira. Achitti waan lammaffaa Wallaggaan kootee jedhaniiti kan itti galaa jiran. Karaa Weestarni shawaa kanas Eestarni Wallaggaa kana shawaa kaabaas keessa galanii jiru. Maal agarsiisa kuni? Tokkoffaa isa bal'atee Oromiyaa kana iddoo lamatti kutuudhaaf. Iddoo lamatti kutuuf immoo eenyutu ajjeesaa? Abaawwatti qabata. Abaawwan anamiiti dhaabni bilisa ta'e galee qoratu anamiiti kan hojjetaa jiru jedhaa jira. Amma utuu inni jiru utuu isaaf iyyanii namni keenya dhumeedhanii utuu iyyanii maaltu dhufee faannoon galee dhuma uummata kun fayyisa jedhee gale. Ingidihi garoodi kun 1993 irratti guyyaa jira, 94 irratti guyyaa jira. Gaallaa gadaa'itu dhaabataa jira. Biyaadeen dhaabee bataskaana keessa qawween naqamaa jira jennee gimbiima keessatti qawween qabameera. Biyya itti dorgome keessatti madaalamii keessatti qawwee qabneera. Gaallaa gadaa'in kun yeroo sanaa kaasee kan jirudha. Oromiyaa bal'aan kun diigamuu qaba. Oromiyaa diiguuf immoo ijoollee rukutuu qabu. Kanaaf immoo uummata achi keessa qubachiisan sanatti fayyadamuu barbaadu. Kan afaanii baasanii dubbataniiru. Achi gizee bergalanii wareeranii Wallaggaadha nama fixanii nama kana buqqisanii asitti ajendaa akkati isin ilaallee fi katamaan itti jammaran. Tokkoffaa foobiyaa Oromiyaa qabu. Lafi kun kan Oromoo miti jedhu an keenya jedhu lafi kun an isaanii akka hin taane ragaa guddaa qabna. Oromoo gafaree meeqa buqqisanii akka fudhatanii matsaafa kana irratti argaa kitaaba kana irra jira. Amma daa'ima waa'ee alaabaa waa'ee afaanituun beekin faarfannaan mazmurii inni jedhame sun waa'ee inni jedhatuun beekamin ijoolleen daa'imni kun kaatee maatiin immoo haatiif abbaan immoo akkamitti fiiganii dhaqanii duukaa ba'anii salfii ba'an gaafettu itti ol ijaaraniiru. Maaliif ol ijaaran? Lammaffaa Oromoon biyya kana keessatti akka hin baramnee fi aadaan kan akkama biyya hin qabne eessaa Madagaskaarii dhufte jedhaniyyuu miti lakkiinuu fariyoonii kaasneeyyuu seenaa qabna jennee gaafatti kaasnuti amma seenaa nama hin qabne dhufee Finfinneen keenya nurkaa fudhachuuf jedhan bararaa jedhan maal jedhan ragaan hin jiru. Waan ragaa hin qabne kana ijoollee dhufanii as keessatti internaashinaal biyya kana keessa saba addunyaan kun iddootti argamutti alaabaan Oromiyaa gaafa argamu. Maqaan isaa gaafa faarmamu ijoollee keessa gaagalu biyyi kun nurkaa ba'uu isheetii gara sanatti adeemaa jiru jedhanii gatii sodaa qabanii fi ittiin qabanii biyya jeequ. Eenyu kan jeeqamu? Warra siyaasa keessa hin jirre jaartota ijoollee daa'ima xixinnoo kana rukutan malee namni isaaniin faarfannaa mazmurii maal? Faaruu Oromoo dirqamiitiif ati faarfadhu kan jedhe tokko hin jiru.
Oromoon immoo mirga isaati. Maaliif community schooliin hundumtuu alaabaa isaa qaba balbala irraa. Greek schooliin qaba. French schooliin qaba. Why not Oromoo? Iddoo ijoolleen isaa baratutti alaabaa isaa hodhaabe maal isaan goddaa? Maal hodhagaan gurra isaanii uraa? Kanaaf ajendaa isa Wallagga irratti uummata fixaa jiran ol qabateeti kan adeemaa jiru. Kanaaf amma atakaaroo akkasii rakkoo akkasii magaalaa irratti uumuun isa sana gocha finxaaliyyiin isaanii gocha suukanneessaa isaan achi godhan sana garaagaraa irratti raawwachaa jiran kaachisuudha bakka argateessa kana an kanatti akkasitti fuudha. Tole obbo Tasfaayee hangama kiyyaa hangaa fi koo xumureen jira. Hafe wanta jettan yoo jiraate gabaabsaa kaasaa. Wanti hafe ammas dhuguma warri Amaaraadhaaf nama dheeran kun xinnoo dhaabatanii akka of ilaala. Maaliif Oromiyaan saba bal'aadha. Miniliikii qawwee hamba sana qabatee Oromoo qawwee hin qabne gisee lafaa fixu Oromoo lafarraa fixuu hin dandeenye. Abashaan immoo nuyi amma kan si dhibu kaleessa tokko nagaa እኛ የዕብራይስጥ ዘር ነው የጂውሽ ዘር ነው ወሬዳን ይላል ማለከቹ ወራደር ቢክ ጂውሽ እርገታሪት አፍሪካ ከሰቲ ዱፈኒ አባተው እንደናን ባዘው የግነ ለሙማ እስራኤል ይቀበላል አቹ አሲዩ ምርገን ቀበንታው ዳፍ እንኳን ለፈቆተ ለኔ ፈልሙ ዲሲቲ ነም አዳዳደቹ መጻው ክታቡ ቁልቁሉ ሳይራ ካስነ ካናፊ ammasnaan lammii isaanii Oromiyaa keessa jiru isa hojjetee nyaatu isa ittiin barate utuu hin baranne inni gatii magaalaa jiru barate iddoo gaarii qabate dippiloomaasii biyya alaa keessa kan jiru kana isa nagadee jiru isa maal godhee jiru kana uummata bakka addaatiin dhufee Abashaa Amaara duwwaa miti hundumtuu dhufee nagaadhaan taa'ee nyaatu kan akka nagaadhaan jireenya gaarii hin jiraanne warratti hawwantu uummata kana irratti akka Oromoon ka'eef isa booddee immoo gidduu galanii aangootti hin qabachuudhaaf warra yaadan kun deebi'anii ta'an biyyattiin kun federaalizimii gadi akka duriitti tokko aangoodhaan biteen bushee cabseen bushee kan jiru utuu federaalizimiin diigame Kanaadaa diigama Ingilizii diigama Faransaayii diigama Spain diga, ammi kun Switzerland diga. Warri kun multi-nation federalism ida. Federalism sabdanii saadhaan jiraataa jiru. Hin diigamne sila baasketu yoona diigame. Sila kweektu dura beera. Inna Faransaayii diigama ture. Inna amma yoonaatti biyyooti federalizimiin bulanii han diigame nagame. Warra federalizimiin oote akka Yugoslaaviyaa hin diigame. akka Soviyetii fudhatee diigame. Isaan kun immoo federalizimii gatii didanii amma gara sanatti maaliif deemu? Experience jiru warra giddiitti sin cabseen bite Yugoslaaviyaan, Chekoslovaakiyaan isaa caccabuu arganiiru. Maaliif akka biyyuun caccabdu barbaadan? Maaliif ummati kun qabeenya biyya kanaaf humna biyya kanaa walitti finne biyya kana tasgabbeessine maa wajjin hin jiraannu? Oromoonis biyya isaa aadaa isaa guddisfata, naannoo isaa busha, naannoo isaa keessatti immoo jala kanatti miidhamni gahe. Oromiyaa keessatti iddoo fayyadamu mana barumsaa keessatti kilaasii Amaarri ijoolleen isaanii afaan isaanii aadaa isaanii guddatu bajetii Oromootiin barsiisaa jira. Bajetii Oromootiin mana barumsaa Oromiyaa keessa fudhatte afaan isaaniif afaan Amaariffaa bajetii Oromootiin hojjetaa jiru. Gaafa as keessatti Oromoon bajetii isaatiin mana barumsaa baratu ijoollee daa'ima goomsaniitti fichisiisuun godhatu dhaabatee turuudhaan jedhan. Ayyee ulfaadhaa. Fayyaa ta'atis ulfaadha. Galatooma. Egaan dhaggeeffattootaaf daawwattoota Finfinnee Maltiimiidiyaa turtiin nuti keessummaa keenya obbo Tasfaayee Fufaa Gulummaa waliin qabaanne kana fakkaata ture. Waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaan jedha. Chaanaalii yuutuubii Finfinnee Maltiimiidiyaa laayik, sheer, sabskiraayib godhaa. Finfinnee Maltiimiidiyaan madda seenaaf odeeffannooti.